بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. قبلينا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، بقى ربي سبحانه وتعالى nagayaan nu bulchee guyyaa irraa halamaanii kana asii waliin nu deebisee, godhii Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aalaa. Osoo teessoon tun nu duraan boorawiin, osoo rakkoon takka nutti hin dhufin, nuyi fayyaa qabu, haa oollaanis nagaa qabu, Rabbi waliin nu fide, alhamdulillah. Obboleeyyan Islaamaa, dhiifama gurguddaa isin gaafannaa, hedduu isinirra wal dabraa turree. Haa ta'u, namni hoggaa maqaa isaa yaaman hafuun nama dhibaa. Qibaaba Sheekh Ali oowwise kanarra waa xiqqoo buufadhee, insha Allah hedduu nasiiban qabaa. Qibaaba oowwe kana dhaqqabachuu kiyyaa fi dubbiin abbaaf sangaadhaa jedhan, abbaa haasa'uuf dubbiin duuba. Kanaafuu insha Allah mee waan kalee karan dhaabe san naqaa san irraa gaffixee, insha Allahu ta'ala obboleeyyan kiyyaaf karaa gadhiisaa. Hedduu waan inni isiniif hawwu boodan isinitti himaa. Hedduu gammachuu wayii takkaan na dhagayamaa, akka yeroon tun na duraan golommanne tana saammachaadha. Akkasitti jaldeeysii ooyiruutti dhufe jedhanii bar boqqoolloo guuruuf. Hoggaa ooyiruu jala ga'ee, tokko huubni ija bu'e jaldeessa tokko. Aboo, huuba ijaa na fuudhii jeen ka saahiba isaatiin. Jaldeessi duruu boqqoolloo argee beeku. Huuba ijaa naa fuudhii jennaan, ijuma keessaa fuudhee harkarra kaayee, abbaa keessa laallataa, yeroon jarjaraa jee. Yeroon tun xiqqoo jarjara waan taateef akkasin na hordofaa. Kalee waa isiniin je'een ture. Wanni kalee wajji haasoyne waan ulfaataa ture beekaa. Mee naa qabadhaa, aakhiraa dura duniyaa isin fayyada duuba. Yeroo garii hogga nuti haasoynu waan kitaaba keenya wajji wal qabatu wama aakhiratti beeka namni gariin duuba. Akkasii bar aakhiraa dura duniyaa tolchaa beekitu. Yoo duniyaa siin tolchin aakhiraa niyuun tolchuu beek. Nama duniyaan isaa toltee aakhiraan toltii bar. Akkasin naa katabadhu hadaraa. Wanni kalee haasoynu waa'een qanaacaa, waan qaban aminfatuu jennee haasoyni koon yoo keeysanii namuma naggaadee namuma biroo kana laalchise isinitti hin fakkaatin. Gaafa biyya Austraaliyaa Milboorni dhaqee, waan tokko namarratti haraam godhe, waanuma Rabbiin hin dhoorkin haraamiimi dhoorkaa. Haraam kun afaan Arabatti dhoorku, wayirraa dhoorkuu jechuudha. Qanaacaa dhabuudhaaf, waan Rabbi nuu kenne aminfatuu dhabuudhaaf, sheekni waa hedduu golommachiise. Darasaan waa hedduu golommachiise. Sheekni usee dalaga bahe, magaalaa biyya tana ka dhufe dalagaa fi seennate, hawaasuma wajji salfii seene. Quraanni lafatti hafe, diin lafatti hafe, abbaa dhabe. Hoggaa saniin labsa tokko godhee, namni sheeka ta'e aduu warraa booda Milboorni keessatti overtime dalaguun haraama jeentu. Har'allee waan san irra deebi'uun fedhatu. Bololtee bololaan tirfii takkitti harkattellee, sa'aa tirfii argamtellee hojiitti fitti. Osuma sa'aa biroo dalagattee qabduu tasuni masruufa sii geessu. Overtime san Rabbi bira dalagadhu, aakhiraan dalagi malee sheeka qaanyiidha. Eeybii aduu har'aa booda sheeka overtime dalagu Rabbi nan garsiisin jeen. Sheeka sagalee tiyyata dhagoo ka har'a as hin jirre, ka bakka biroo jirullee, dhaamsi kun akka isa dhaqqabuun fedha. Sheeka qaanyiidha, overtime dalagin, Rabbiif dalagi hanga santu. Sa'aa banaa harkatti Rabbii kenni, diiniif kennitu. Saa'uma xiqqoo qabnu tanarraa Rabbiif murra malee sa'aa biroo samii buusuu hin dandeenyutu. Qanaacaa san yoggaa haasoyne, namni tokko yoo maal dalagee qanaacaa san harkachuu dandaha? Waan kanan hafarsa, Waan kana irraa hin quudhuu dadhabe, irraa ka'uun dadhabee itti deebi'e. Jarri mataa buutee irra na dabarsuu fedhe, ani immoo dabruun feene. Dabruun feene. Niin affeelamellee, niin affeelellee jette dullattiin. Namittiin damiinni ganda bulee marqa bariisan affeeltee fidde, halkan itti bultee jaarsa wajji fidde, damiinni haanaa nyaatee geeyraree na faarsuu jetteeti gaa dubartiin faaruun beeki gaa jabduu beeki gaa jabaanni kan godhe. Qorii dhuftee keeyse qorii iyyaala suuqtu jira dargaggoonni ka qorii hiru qorii gandaa adda adda beeku waan isiin taate. Qorii isii tan akkanuma arganii maysan kararraa ta'u. Damiina dura eeydee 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 dhabde qorii as baatu. Yoggaa kara hulaa kana akka as naannoyte ala kana dardarrii irratti kulalee qorii akkanatti qorillee wajji cabsuu deemantu. Akkanuma gubbaa dhaabbattee ilaalte ah niin affeelellee niin affeelamellee akkana gootanii jetteen ofirraa biraa deemte jedhe. Waan inni itti affeelameef hin quudhuu dadhabee itti deebi'e. Ammallee yeroon sadaffallee yoo jiraate ittuman deebi'e hanga fixutti. Tana qofa awwalillee larra bakka tanaa deemee fakkaata ni sodaateessa. Duuba maali sababaan nuti itti qanaa'aa arkannu akkamiin naa gammaddan na gammachiisa yeroo takka isin gammaduun namni saahiba keessanii namni oollaa keessanii gammachuu dhabee beeka. Gammachiisaatiin waa isinii himuu fedha. Odoo wanni an himulleen ta nama boochiftu taate. Osoo wanni an himulleen ka qalbii nama cabsu ta'e qalbii tee ta xiqqoo gammadde tanarra akka buutuu fedha ta'u. Nama tokko bakka muhaadarallee nama dhufuumi guyyaa Milboorni dhaqee Rabbi fide nama hedduu fagoo jiru duba. Rabbi muhaadaraa ni fide duba. Dhaggeeffatee hoggaa laala gabbaye kootu wayin sin dhaammadhaa naan jee. Hogguma waa himtu hadaraa seequu kana hin dhiisin naan jee. Yaa wallaahi bar dubbiin bakka bakka jirti hulaa hulaa jirti. Hadaraa wanni sin dhaammadhu hogguma waa himtu seeqinsa kana jalaan dhiisin naan. Ee wallaahi namtichi sun hangas gammaduun isaa takkaa bakka kanaa dhufee hin beeku jaantu. Maal hoggaa dalayne maal hoggaa goone waanin kalee an haasawe san ruuhin teenya na jala lakkaawa deema dargaggoonni qalamaanis qabaa deema gama boodatti niin gaafadhas duuba. Namni akka manguddoo qalbii teessan bareedduu Rabbi naa godhee qalbii irratti isinii naa katabaa ufillee hin cinqinaa duuba. Dargaggeessa immoo booda gaafachuuf hin ta'a wayin lakkaa'uu deema waan hin lakkaa'u saniin gaafadha duuba. Hogga akkam taane qanaa'aa arkachuu dandeenya. Hogga akkam taane qalbiin tun sabaata nurkatti. Hogga akkam taane qalbiin teenya tun waan argatte aminfattee Rabbii ufii galatoonfatti. Darajaa duratti al-iimaanul jaazibu bi anna Allaha huwa ar-razzaaq. Iimaana muramaa ta'e qabaatuudha ka nama sooru Allaha kajuudu. Dhugaan tun qalbii irra si jiraachuudha. Rizqii ka nama razzaqu Allaha jechuun ati sababuma malee sosso'insi kiyyaa kee sababa malee abbaan rizqiidha eenyu? Allaha jechuun tun murannoon qalbii irra si jiraachuu qaba. Inna Allaha huwa arrazzaaqu zul quwwatil matiin. Jiruu sababaa godhe musabbibal asbaab osoo fayyaan harka isaa jirtuu dawaa fudhadhaa jee. Osoo beela baasuun harka isaa jirtuu nyaadhaa jee. Osoo dheebuu baasuun harka isaa jirtuu dhugaa jee. Osoo horsiisuun harka isaa jirtuu carraaqaa jee. Sababaa godhetu. Malee ka qooda qoodu ka rizqii kennu Allaha jechuun hoggaa jala murtee iimaanni dhugaan akkanaa si keessa argatte qana'aa arkatte jechuu duuba. Taakka ji dubbiin mataa qaban malee hin toltu. Garuma keessa taakka ji akka reefu shee alii sanitti na jalaa qabuu osoo hin taane tiyya jalaa qabuu hin taatu garuma keessa taakka naa jetta duuba. Hadiisa keessatti nabii keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam inna ruuha al-qudsi nafaha fi raw'i annahu lan tamuuta nafsun hattaa tastakmila rizqahaa wa ajalahaa fattaqullaaha fa'ajmiluu fi xalab. Jibriilin natti hasaase ruuhii tiyyatti na hasaase Nabi Muhammad ja'a sallallahu alaihi wasallam maal jecha ju'u natti hime je lubbuun takkalleen duniyarraan deemtu hanga rizqii sii fixattu hamma ajala sii fixattuu jedhu. Ham abbaan fedhe duniyarraa oofuu hin danda'u. Laali duniyaa gubbaa nama du'a murtii itti godhan ka ilaa ammaa manuma hidhaa taa'ee nyaatu du. Gizee hunda ni yaadadha Turkii Abdallaa Ojalaan jedhanii namticha Keeniyaa qabdee ka wanni hidhaa san akka inni mana ol seenen du'a oowwituu itti goote ilaa irraa nyaatutti hin jiru. Ni seemu akkas. Mee jarrabi ati. Innahu lan tamuuta nafsun. Hattaa tastakmila rizqahaa wa ajalahaa. Lubbuun takka duniyaarraa hin deemtu hanga rizqii isii fixattuu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan rizqiin biyadillaah. Namni illee si jeesuu hin danda'u. Rizqii ta'e fixattu malee. Namni keenya qismii isaa dhume midhaan isaatu dhume hin jedhanii. Fattaqullaha Rabbi sodaadhaa fa'ajmiluu fi xalab. Waan barbaaddan karaa bareedan barbaadaa. Hormaata karaa halaalin barbaada, rizqii tantee hin dhabdu, hanga ajalli si barbaaduu ol rizqiin abbaa barbaaddi jee Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Ajala yoo boolla seente jalaa ni baata? Hin baatu. Hanga ajalli kee si barbaaduu ol rizqiin si barbaaddi, Rabbi sodaadha, waan dalaydan karaa bareedan barbaaddadhaadha. Rizqiin ruuhii rizqii sii fixattu malee duniyarraan duutu yoo rizqiin sun irraa turtellee fixattu malee hin galtu jee. Iimaana murannoo akkanaa jabaa akkanaa qabaachuu tu qanaa'aa san namaa fida. Akki jee Aamir binu Abdillaa ibnu Qeysii jedhan aayaata 4 ka Qur'aana keessa jiru yoonin galgala qara'e Waan fedherra yoo bariisfadhe nan yaachisuu je. Wanni feedhe jiraattee wanni feete dhabamtuus aayaata afran sanirraa tokko yoon galgala qara'e halkan edanaa akka fedhen yoo bule nan yaachisu. Yoonin ganama qara'e guyyaa akka fedhetti yoonin oolellee yaadan qabu abdii aayaanni sun naa kennurraa hiya. Maal ja'a aayaanni sun? Aayaata san qara'uun waa xiqqo dirqama taha duuba. Maal ja'a aayaanni suni? Maa yaftahillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wamaa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi. Aayaanni akkana ja'a maal hiikkansa? Waan Rabbi sii bane, waan Rabbi hulaa sii bane, min rahmatin hogga jedhan kana rizqii, fayyaa, nagayaa, guddinaa, ol'aantummaa, barakaa, aangoo, waan feete ji'aati duuba. Hulaa Rabbi sii bane abbaan fedhe hulaa san cufuu hin danda'u yaa. Ee wallaah hangam takka raahaa godha namni muslimaa hoggaa waan kana beeku. Hulaa Rabbi sii bane namni sirraa cufu hin jiru. Hulaa inni cufe immoo namni banu hin jiru. Aayaata kana galgala yoon qara'e waan fedhe ta'u halkan qalbii takkaan hin rafa jedhu. Yoon hin ganama qara'e galgala harfii takka nagayaan qalbii nagayaatiniin bulaa jeetu. Aayaanni lamaanii yoo wa in yuridka bi khayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa. Yoo Rabbi toltuu takkaan si tuqe abbummaan fedhe duniyarra ka jiru yoo wal gahe toltuu san sirraa oolchuu hin danda'u yaa. Meeqa? Ayata meeqaatiin jee? Tokko moo lama? Lama. Dubbiin mataa qaban toltii mataa qabi. Anuu gizee takka takkan siin ja'a. Takka jee. Ayaanni sadaffaadha. Maal ja'a? Wamaa min daabbatin fil ardi illaa cala Allaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fi kitaabin mubiin. Ee wallaah. Ee akkam akkam nama fakkaata ture. Wanni lafa tanarra tiratu mixirraa soora mixii kaaye soora qocaa kaaye allaattiin hin fuunee jedhan. Dhageessan moo dhageenya waan kana? Soora qocaa kaaye allaattiin fuudhuu hin dandeessu jedhan. Abboota keenyarraa hin qara'e kitaabarraa hin qara'ane. Ee wallaahi ka du'e jannata isaa kennee ka jiruu xoorataa Rabbi haa kennu abbootii teenya du. Soora qocaa kaaye allaattiin hin fuune jechuun allaattiin rizqii barbaaduudhaaf kooluusiitiin bararti. Akkana moo akkanaami? Qocaan rizqii barbaaduudhaaf akkamitti deema? Agartee miti tiratiisa san. Soora qocaa kaaye allaattiin fuudhuu hin dandeessuu yaa. Quraana fakkaatu? Hin fakkaatu? Jechoonni kun amma jechoota hukamaa warri har'a katabu qalamumaan katabee irra caale malee jechoonni kun jechoota laafaadha. Akkana beekuudha. Wamaa min wanni lafa tanarra tiratu rizqiin sii Rabbi harka jiraattu malee hin taane jee Rabbiin anaa qaba jee. Waya'lamu mustaqarrahaa. Ka qubatee dachii gubbaa jiru bakka inni qubatee fi ganda inni qubatee fi biyya inni keessa jiruun beeka. Wa mustawdacahaa, ka gudeeda abbaa keessa jiru kan dhalatinilleedhan beeka jeetu. Walni dhoyti rizqiin tun. Wal dhoytee ta Muhammad Ahmadii ni kennamti. Ta Aliyyi Yuusufii ni kennamti. Ni dabartii tasaa. Iimaana murataa akkanaa beekuudha taakka naa jii duuba lakkooysi. Taakka moo lama jira? Taakka jii. Lammaffaan tadhakkuru al-abdi anna ad-dunya sorry, ayata tokko naa feeto. Sorry, kanan bare afaan English kana sadii uma afurin beeka, sadii afran sun na bira jabaadha beeku. Bakka jabduun keessaa qabetu. Sorry kajuu taakka, thank you kajuu. Khalas. Ufin cinqi ka biroo. Lamaanuma kana qabadhu. Aayaanni afraffaadha. Aayaata saniin eega bira dabre yaadadhee, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusraa. Rabbiin godhuuf taa'a, abbaan fedhe jaatus ka fedhe jibbuus, Rabbiin godhuuf taa'a ba'da usrin, eega jabduuti laaftuu godhuuf taa'a. Amrii jabaatte laaffisuuf taa'a. Waan dhabame argamsiisuuf taa'a. Waan dhukkubsate fayyisuuf taa'a. Waan namni hawwe godhuuf taa'a. Aayaata kana afran hoggaan qara'e, yoonin galgala qara'e qalbuma takkaan hin rafaa bula jedhe. Yoonin ganama qara'e qalbuma takkaan hin oola jedhe. Maaltu naafii sii fi namticha kana jidduu aayaanni ammas numa jira. Garaagarummaan naafii sii fi namticha san jidduu jirtuu maali? Hammam takka aayaata kanatti qalbiirra akka nu jiruu fi hammam takka akka nu hin jirre qofa garaagarummaan, har'as aayaanni sanumatu. Halamaanii ilmi namaa yaadatuudha qaba. Duniyaan dhumuuf teessi jechuu beekuu qabda. Wanni dawaa namaa ta'u, duniyaan tun dhumuuf teessi. Hamma feete duniyaa tana ati toltus, hamma feete baree jiruu akka feete jiraatus, jiruun ni dhumti. Yoo dureessa taates jiruun tun ni dhumti. Yoo miskiina ta'es jiruun tun ni dhumti. Jiruun ni dhumtii beekuu qabda. Anna duniyaa ilaa zawaal. Wanni takka taaftu hin jirtu, duniyaan tun deemaa jirti. Miskiinni akka miskiinuma hin hafu, guyyaa tokko ni durooma, ha kufe akka kufeen hin hafu, guyyaa tokko ni ka'a, ha dhabeen hafu, guyyaa tokko ni hirkata. Ammoo Rabbi namatti hin fedhinii, ha harkatees guyyaa tokko ni dhaba jechuudha. Isan eega kun sii galee, sababaa qanaa'aa yoo waa aminfatuudhaa san arkatta jechuudha tu. Isan hoggaa kana arkattee qanaa'aan tun si dhufte, milkii qalbiiti fi maal jedhaniini, raahaa qalbiidhaa arkatte. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka jedhe, walladhii nafsii biyadihi mal faqra akhshaa alaykum. Rabbittin isinii kakadha, ani miskiinummaa isinirraa sodaan qabu jee, yaa ummata kiyya. Miskiinoomtanii akka malee taatanii sodaan qabu jedhu. Duniyaan isinirra bal'attee keessatti wal dorgomuudhaan, anaatu abalurra caalaan, anaatu waan abalurra caalu godhaadhaan wal dorgomtanii, dorgommii tana keessa akka warri dur halaakametti halaakamtanii sodaadha malee dhaba isinirraan sodaadhu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa kana jiru eenyutti haasa'u jira beeyta Nabiin? Nama shahaadaa godhe qofa? Laa, ummanni har'a jiru hundi ummata Nabiitii bara. Ati Afrikaa qofa laaliin, hoggaa mal lal faqra akhshaa alaykum hoggaa jiru kana Nabiin Afrikatti haasa'u jiran seyin. Eena duraan dogoggorin adaraa, kun nun laalchisu, Afrika laalchisa yoo jette haxaa ta'e beek. Ummanni amma duniyaa gubbaa jiru ummata eenyuti? Qaceelus jallatus ummata eenyutiin siin jee? Ummata Nabiiti. Ummatul ijaaba, ummatul da'awaa jedhaniin. Warra waamicha owwaate fi warra waamicha diideetti garaagarummaa baya malee, nabiyyiin amma jiru eenyu? Nabi Muhammadi ka ergaan isaa jirtu. Ummanni amma jiru ummata eenyuti? Duniyaa isin irratti hin sodaadhu. Duniyarra wal dorgomtanii wal akhiraa dhabdanii sodaadha malee dhaba isinirraa sodaadhu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniyaan akkana, lammaffaan kana. Sadaffaan ilmi namaa nama isaa gadii ilaaluudha, nama ofii olii ilaaluu dhabuudha. Sadaffaan wanni dawaa qanaa'aa namaa ta'u, nama sii gadii ilaali, nama sii olii qofa laalin. Kana beekuu qabdu. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hoggaa nu barsiisu akkana nuun jaatu: unzuruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanzuruu ilaa man fawqakum. Idhaa nadara ahadukum ilaa man fuddila alayhi bilmaali wal hasab, nama tokko ka qabeenyan isarra caale, ka beekumsaan isarra caale, ka hawaasummaan isarra caale yoggaa arge tokkoon keessan, ka isaa gadii haa laaluuya. Kanaatu godhii Rabbii tuffachuu dhabuuf kanaatu isin gargaaraaya. Idan ati nama heddurra jirta jechuudha. Ati nama heddurra jirta. Nama hedduu sirra jira ammas. Amma sii galaa wanni haasawaa jiru. Nama hedduu sirra jira. Abadan namni walii ol jiraachuun kun duniyaa irraan deemu Rabbii godhe. Unzur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'din. Walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilaa. Godhii Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala akkanatti uume, nama walii ol godhe. Beekumsaanis walii ol, hubantiidhanis walii ol, qabeenyanis walii ol, aangonis walii ol Rabbii godhe subhaanahu wa ta'ala. Idan hoggaa laaltu, ati nama sii olii qofa yoo laalte, tan tee zeeroo goota, tee zeeroo taati. Nama sii gadii hoggaa garte, ahaa, sa'edaa katiyyatan hin qabne ni jira hoggaa garte, Rabbi galatoonfatta. Kuni dawaa tokko ka qanaacaadhaaf namaa tahu. Duuba namni tokkolleen hin taane, miskiina yoo taate kasirra miskiinaa jira, wallaalaa yoo taate kasirra wallaalaa jira, dhukkubsataa yoo taate kasirra dhukkubsataa jira, nama yaadni itti jiru yoo taate kasirra yaada qabuu jira. Kana laaluu qabda duuba. Hoggaa kana hubatte, ni'maa Rabbii tuffachuu dhabuu irratti kanaas si gargaaraa jedha nabiin keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yoo uf dura qofa laalte, uf booda mil'atuu baatte, waan namtichi si dura jiru san uf biraa dhabde, ni'maa Rabbii tuffatuu sin dhufa duuba. Ni'maa Rabbii tuffatuun kun silleen ida'u, humallee siin fidu, Rabbi si dhoorkatu. Yaa waa beejee namtichi bishaan fuudhee jedhan galaanni. Yaa waa beejee jedhan oga galaanni gaggaragalche. Yaa waa bee, ufillee nan nyaattu, naachuman na geessuu deemtaa, na dhiisi jeetu. Nama si galee ilaalama, ufillee nan nyaattu, yaa waa bee, naachaf na geessita, na dhiisi waa bee jeetu. Maal sii godha amma hiraar kun, gaddi kun, yoo waan Rabbi sii kenne tuffatuun maal sii godha? Waa idaa? Ni idaa? Hin ida'u. Maal si godha immoo? Rabbi si dhoorkatu. Shukrii si dhoorkee Rabbi si dhoorka tokko kana. Afraffaan, yaa khasaaraa naman an booda gaafadhee deebisaa dhabee duuba. Kanaa garaa na nyaataa jira duuba. Kanaa garaa na nyaataa jira. Rabbi isinii haa himu. Eenyu himaaf yaa dhiiroo? Afraffaan, tarbiyatu nafsi ala al-iqtisaad. Ruuhii teetan hogguma duraatu qusanna irratti leenjisuu qabdatu. Waan haajaa olii hin godhintu. Hamma haajaa itti baatutti fayyadadhu. Uffata hamma haajaa itti baatu. Waan yaabbattu hamma haajaa itti baatu. Ani zaman tokko amata 20 wahi dura biyya Su'uudii ture. Namootaan arge haa hayyul maxaar jedhanii irra qaalii gandaa kagalu namuma saahiba keenyaa ta'u. Yaa abalu jeen ta'u. Ani biran bulee xiqqoo ta'u. Gandii ganda irra qaalii gandaa. Ati magaalaa ganda keessanii gaafni sun amma 20 dura bar riyaala Su'uudii 10,000 yoo horkatte, bismillaahi, magaalaa takka bittata biyya teenyaa ta'u. Yaa abalu, atiin amma irra qaalii gandaa galtu kun irra xiqqoo magaalaa teessaniiti mana ni qabdaan jeen. Hin qabu jeen, dogoggorteen jeen. Ilaa irratti illee qabu isaa namti keessu Rabbi bee, Allahu alam. Iqtisaada, akka humna teetitti jiraadhu, akka abalutti sirbinaan duyda nama kuttii jaantu. Mana kanuma humna teetii barbaaddadhu, akka ganda abaluu odoo hin ta'in. Makiinaa tanuma humna teetii ilaalu, takka abaluu osoo hin ta'in. Uffata magaalaan guutu zamanni uffata wali boonan dulloome kana kanaami. Bar zamanni suufa akkana goggodhaa namni ture itti kutte yeroo kana. Nuti ittillee dhalanne, ammoo zamanni kun dulloomee ni beekta, akka dulloome. Akka dulloome beekta. Ee, dulloome kun amma. Idan humna teetii irratti deemuun waan qanaa'a irratti nama gargaaru irraa hin beekitu. Humna teetii irratti deemuun waan qanaa'a irratti nama gargaaru irraa yitu. Shanaffaan beekuudha anna Allaha subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin rizqii keessatti ilma namaa wal caalchise Rabbiin. Maaliif? Hikmaa ufii beekuuf godhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Maaliif kan akkana goote? Maa abaluu irra guddifte? Maa abaluu irra xiqqeessite? Abaluu yoomaa dhoorkite? Abaluu yoomaa akkana goote? Gaafachuu ni dandahanii Rabbi? Laa yus'alu ammaa yaf'alu wa hum yus'aluun. Namni Rabbi gaafachuu danda'u fedhii isaatiin hiree. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa wannin akkana godheef nuun ja'a ahum yaqsimuuna rahmata rabbika nahnu qasamnaa beynahum maciishatahum fil hayaati dunyaa ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Waliin akkana godheef akka ilmi namaa walitti haamuuf. Jiruun hin taatu yoon kan cufti namaa abbootii kaampaanii yoo ta'e eenyutu hojjettoonni eessaa dhufu? Maaliif ustaz? Namni hundi abbaa kaampaanii haa ta'u mee eenyu hojjeta kaampaanii kana? Eenyu hojjeta? Jiruun dhaabbatte jechuu gaafa kanatu. Meeshaa yoggaa fe'amtee dhufte eenyu buusa eenyu gurgura? Hayaanni akkanarra jaare Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni walitti haajamuu. Nama walirra jiruumi dowlaan dowlatti haajamuu. Hayaata jiruu duniyaa akkana walii hidhe Rabbiin tokko tokko irraa duroomuu hin danda'u. Kanaaf nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'u naasa yarzuqu Allahu ba'dahum min ba'din jedhe nabi sallallahu ummata walii gadhiisa ummata addan daangeessina Rabbiin walirraa razzaqaa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Hin daangeessanii bar ummata. Biyya takkatti isaa addan daangeessitu. Biyya biyyatti isaa addan daangeessitu. Rabbi rizqii namaa walii hidhe nama walii gadhiisa. Rabbiin walirraa sooraa jee jidduu bahaa jee. Amma dhaamsi kuni dhaamsa laafaadha. Osoo hayyoonni tokko je'ee ati amma bakka biroo dhageesse ni katabdaa beeki jecha kana. Ee wallaahi qabeenyan beekanii dhaban wallaalan jee. Ee wallaahi qabeenyan beekan jee dhaban wallaalan jee. Waan qabu hin beeku ban namni. Dhaamsa kana nabii dhaama mee nama walii gadhiisa. Nama Rabbiin walirraa sooraa nama addan daangeessinaa yoggaa jiru. Amma dhaamsi kun Mee hayyoonni duniyaa gubbaa jiru eenyu dhaamsa kana dhaamuu danda'ame? Ee shuuf la wallaahi akkatti bareedu laal akkatti jiruu tolchu laal. Ummanni qalbii fayyaa waliin bobba'ee wal keessa garee walirraa bitee wali gurguree wal keessa haa deemu rabbiin walirraa sooraa akkana jedha Rabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iza wanni rabbiin keenya kana godheef Kanaafi jechuu beekuu barbaachisa. Qisma, qooda Rabbi irratti وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون garii gariin mokkoree jeetu. Qabaataa dhabaan mokkore. Ka fayyaa qabu ka fayyaa hin qabneen mokkore. Ka beekumsa qabu ka beekumsa hin qabneen mokkore. Ka aqli hubantiin isaa xiqqoo ka hubantiin guddootiin mokkore. Waja'alnaa ba'dakum liba'din fitnatan hee atasbiruun. Obsitan moo hin obsitan jee. Akkana hayaanni. Ka qacello hubatu kan huban. Beekaa wallaalaa dhabaa qabaataa dhukkubsataa fayyaa. Walin laaqee obsita moo hin obsitu jee bar. O jiruun tana sii taatu deemta moo hin deemtu wajjiin jechuu akkanatti. Akkanuma godhaabi. Ee dhaamsa rabbiitii bar. Tana jiruun an godhe sabbartee deemta moo hin deemtu jechuu. Masii galee deemta moo hin deemtuudha ta'e. Qooda rabbiitii beekuu qabda. Walii ol rabbiin nama godhe hikmaa godheef isaa beeka. Subhaanahu wa ta'aalaa haala kana qabannee wajji deemuun qanaacaa duraan jenne san nu barachiisa. Jahaffaan maali? Al-ilmu bi anna Allaha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa al-ilmu bi anna al-faqra wal ghinaa ibtilaa'u wa imtihaan. Qabeenyaa fi dhabninis mokkoraa takka ta Rabbi biraa taate jechuu beekuu barbaachisa. Guyyaa waa si dhorkes fatanaa seente. Fatanaa maal? Fatanaa dhabaa. Guyyaa si badhaases fatanaa seente. Fatanaa maal? Fatanaa argataa. Fatanaa qabeenyaa, fatanaa aangoo, fatanaa guddinaa, fatanaa beekumsaatiin si mokkore Rabbiin si fattane do. Garayyuttuu fatanaadha. Miskiinni hammam takka obsaa. Namni dhabe hammam takka obsee bakka fatanaa tana dabraa. Ka qabaate yoo hangan takka shukrii Rabbii godhee waan isarraa eegamu godhee bakka tana dabraa. Garayyuttuu fattan maal jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala wabalownaahum bilhasanaati wassayyi'aat. Hamtuu fi toltulleen isaan mokkorree jee qabaa fi dhabeenyaan argataa fi dhabaan caamsa fi roobaan hunda fatanaa godhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Izan kana tokko kana beekuu barbaachisa duuba. Wanni ittiin nuti itti argannu, milkii itti booharru, qanaacaa ruuhiidhaa san ittiin argachuu dandeenyu tokko kana jechuu duuba. Ajaban li amri mu'min je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waa'een mu'minaa kun na ajaa'ibsiisee, na dinqisiisee, ajaa'iba godhee je Nabiin alayhi salaatu wasalaam. In asaabatuhu darraa'u sabara fakaana khayran lahu. Waa'een mu'minaa wanni itti na ajaa'ibsiise, amriin isaa hundi toltuu isaa taate jedhe. Wannummaan isa dhufe hundi toltuu taate. Wanni hadhooytu yoo itti dhufte ni mi'eeyse duuba. Hadhaan hoggaa dhufte sabriidhaan mi'eeyse duuba. Akkanuma kiraabe mi'aa dayma itti naqee mi'eeyse, jiruu dhangaggooytuu san mi'eeyse duuba. Jiruun mi'ooytuun hizaabarra ulfaattuu yoggaa itti dhufe shukriitti naqee tolche duuba. Amriin isaa hundi khayr, yoo rakkoon isaa tuyte, cinqiin isa dhaqqabde, ni sabbara, khayruma taatiif. Yoommoo bal'oo fi guddina arkates ni shakkara, Rabbi galatoonfata, khayruma taatiif. Garayyuttuu mu'minni khayri keessa jira. Isa malee namni waan kana arkatu hin jiru. Amriin mu'minaa na ajaa'ibsiiftee jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ee, warra kana nu haa godhu duuba. Izi gaaltanii kam? Waan ajaa'ibee beeki qalbii dur na kutte duuba. Hasanul Basriin akki jedhe rahimahullah. ما آمن بهذا الكتاب أحد إلا صدع قلبه. Namni Qur'aana kanatti amane qalbiin isaa tun har jettu malee hin taane je, baqayxu maleetu. Namni bar Sayyid al-Aarifiina faarse fi sheekota faarse garaasaa kana har ja'a bar. Garaan baxalaq je'ee, garaan buusee boo'ee. Ee wallah, Rabbitti amantee garaan harsi je'uu dide duuba. Rabbi sii haa godhu jennaan cal jee bar. Ee, bara kanaan na ajaa'ibe. Maa garaan harju'uu dhabee na ajaa'ibu jira. Sin ajaa'ibin ji garaa keessa jennee yoo jette sumaan qabu bee. Akkana waa karaabe. Sin ajaa'ibini garaa keessa jennee yoo jette illee deebisumaa bee. Ee wallaahi, amrii sitti buute hunda Rabbi khayrii si haa godhu. Rabbiif caayaa kana teessee Rabbi hamtuu sin garsiisin duuba. Rabbiif har'a bakka tana dhuftee Rabbiin rakkoo mana haakimaa si ciibsitu, rakkoo keezii biroo si bantu Rabbi jalaa si haa baasu. Hin laaffisin. Wayiifin jee an hedduu eeyballeen beeku, yeroo takka takka nan dhufti, hogga san numa fuudhi ati. Waa eebbisuu ishee Bashiir fa'aa beekaa. Ani numan dhawwaaqa malee akka ormi baanu waa hedduu eeyballeen beeku. Mee booda fin xiqqoo hambifadha, of jalaan fixu duuba. Booda waan jiru dhaba. Dullattiin bar salaata salaattee dhaabbatumatti attayyaata qaraatee bara. Egaa isin dhageessanii jirtanii, intalti bira teessi, "Yaa ayyo guddoo, yaa akkoo," jette duuba. Waan taa'anii qara'an dhaabbata qaraate, hoggaa gad teesse waan qaraatu si eegaa jette. Waan silaa namni taa'ee qara'uu dhaabbata qaraate, "Yaa ayyo guddoo, hoggaa gad teesse homaati qaraatu si eegaa," jette jedhan. Gariin hin hambifadha. Qaqqaalesseetiin booda isini gurguruu deema. Uf jalaan fixu ammoo guyyaa har'aa kana. Khayriin kagaltan Rabbi isin haa godhu. Keessaa'uu warri karaa Suweydiinii dhufe sun khayriin kagalu Rabbi haa godhu. Hin hinaafin. Walgayii tana namni kooluutti godhee muuxatti maree oollaa bira dhaabbate Rabbi si bira haa dhaabbatu. Oollaa bira dhaabbattee si bira haa dhaabbatu. Haqa oollaa beeytee si haa beeku. Ee wallaahi, hin hinaafin. Hin hinaafin. Isin ammoo warra waan kana waliin qabee khayriin sirra walitti haa qabamu. Ati asii qopheessinaan kunuu dhufe, khayriin si bira haa dhuftu. Galanni du'aayii tanaa qaamaan osoo hin tahin qalbiin na wajji jiraachuudha tu. Galanni amma du'aayii isin godhee kun. Qaama goggogaa kana osoo hin ta'in qalbiin akkana jala deemtanii fedha duuba. Bakka jabduu ga'uuf hin deemu. Shankoorrii gama hundee mi'aawa jedhan beeku. Akkasin beeki duuba. Aalaa jaalatan hundee qoqoran jedhu. Shankoorrii gama hundee mi'aawa dubbiin dubbii jabduudha. Har'a waraqaa mi gurbaan kun yoo quballee ol qabe an akkan hin qeeballe beektaa? Akkasin beeki duuba. Taakka ji. Duuba hoggaa akka kana beeyne akkan amma lakkaawaa dhufe kana qaban qanaa'aa tana oomishna jiruu duniyaa itti gammaddaa tanaaf si himu jira aakhiraa dura duniyaa gammaddatu jiruu xiqqoo si fakkaattu tana rabbi raahaa sii godhatu irraa gammaddatu mana sii tolcha ala sii tolcha maatii sii tolcha dubbiin jabduun asii beekta mana keessa sii tolcha siifi fi ilmaan kee sii tolcha. Jiruun bakkiti irraa toltu eessa? Eessarraa tolti jiruun? Sila Amiin Ibroo as taa'ee akkana barooduu hin danda'u osoo. Akkasii beekama. Waa hunda ni manii. Kana waa kanaa beeku. Eessaa tolti dubbiin? Eenyu dhiira nama godha? Eenyu dubbataa si godha? Yoggaa Rabbiif tolte kanaa sii tolcha Rabbi subhaanallah. Darajaa duratti as sii tolcha duuba. Xiqqoo qabdu keessa barakaa sii kaaya duuba. Xiqqaa fi guddaa si dhageessisa duuba. Abbaa wadaayii jira jee tasbiin isaa firii sadii qabdi. Abbaa wadaayii. Haanni dheeraan firii dhibbatti jiran kun hasaa sadii firuma sadii irra jira. Magriba salaatee assalaamu alaikum assalaamu alaikum gaje haadha wadaayi mee tasbii san as kenni jee jee bara. Dhageeffadhu qajeeli. Guyyaa tokko si fayyada. Waa takka naan kafaltu. Kifiyyaa yella. Tasbii firii sadii irra jira. Haadha wadaayi fidi tasbii san jee jeetu. Haati wadaayi taa rabbi qajeelche tasbii baasee sumatti kana. Tasbii duraa ni harkise firii duraa yaa rabbi na qajeelchi jeetu. Tasbii lamaanii haadha wadaayi naa qajeelchi. Tasbii sadaffaa wadaayi kiyya naa qajeelchi. Hoo deebisi jeen jee bara. Ee wallaahi jaarsa kana sin harkisin. Sadiuma qabdi. Ta duraa yaa rabbi na qajeelchi. Ta lamaanii haadha wadaayi naa qajeelchi. Ta sadaffaa wadaayi kiyya naa qajeelchi. Hoo deebisi haadha wadaayi jee jee bara. Hanganuma tasbiin galgalli hogga ga'es buusan. Mee fidi hogga subii salaates fidi mee tasbii san. Namni sadeen kun qaceelteef yoo rizqiin harka salleen qal'atte akka dhiira ta'e beeyta. Beeyta akka akkas ta'e. Yoo qanaa'aa harkatte rabbiin kana sii tolchatu. Duuba kana wanni lakkaawaa jiru. Al-iqtidaa'u bi ashaabil qanaa'ati warridaa. Dhiira waan Rabbiin kenneef aminfatte. Dhiira waan Rabbiin kenneef aminfatte. Duniyaan haa fi atin eegalle. Duniyaan Aadamirraa kaatee ijaaramaa dhufte. Dhiiraa irra wal dabraa dhufe. Yoo nama gariitii karaa ati amma makiinaa irra ooftu kana sumaa eegale seete. Ee miskiina wallaa. Bar dhiiraa ijaare bar. Piip jettee hoggarra fiidu laafaadha ammoo. Duniyaa dhiira ijaaree beek. Osoo nam tokko fooqillee hin jaariin duniyaan wal bulchitee beek. Ka manni tokko fooqin irra hin jirre. Mana dasaatis jaaree wal bulchee beek. Gaafa mana fooqiin jaarre ka akhlaaqa ummataa jaaran. Gaafa dhagaan jaarre ka nama jaaran. Gaafa san bultee dabarte duniyaa ni beekidhaa fi ati aakhira qaccee sa'aa 11 irraa boodaa jirraa beek. Feetu jaladhu feetu jibbitu. Ummanni kiyyaa fi ani namuma salaata asriiti fi aduu seensa jidduu jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniyaa guyyaa dhumee asrirraa bahanii hanga aduun seentutti jechuudha. Hireessan harkannetu. Ammoo muuxa hujii nu dura dabarte goolabne akka dhiiratti duuba. Mindaa jarri Aadamirraa ka'ee ilaa Nabi Muhammadiit sallallahu alaihi wasallam deemaa ture abbaatti taane duuba. Gala tolchine. Muuxatti marre. Dubbii san xumurre. Dubbii dur eegalam sansalata dheeraa san xumurreetu. Dhiira san yaadattee dhiira sanitti hidhatuun waan qanaa'aa yoo waan argan aminfatuu namaa fidurraayi dhiira si dura dabare. Waan sanin waa xiqqo lakkaawa. Amma shanan san fixee jahan san. Amma seenuuf hin deema. Al-iqtidaa'u bi ashaabil qanaa'ati warridaa. Dhiira warra sabrii qabu, warra obsa qabu, warra waan Rabbi isaanii kenne jaalatee dabre, warra sanitti hidhamuu jechuudha. Edaa jammaan katabaa jira. Anillee nama ruuhii na gootan. Mee akka darajaa duratti yoo laalle, Alhabiibul Musxafaa sallallahu alaihi wasallam, ergamaa keenya, hidhannoo keenya, imaama keenya, duree keenya, nabii keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam isa laallatu. Jiruu nabiin laalla gabaabsinee, ani dubbirraan maraanne maraatuu dubbiin qabu numan lallaba malee ufin beekatu. Akka nama wadaaja irraanfatee sitti hin fakkaatiin. Tafakkur ni beektaa tafakkur? Tafakkur ni beektaa? Tanbihul anaam ogga jedhan tafakkur jedhan, dur manguddoon numan beektu, dhiiroo ijoolleen ammaa wallaal. Tafakkur kun nama wawwisaan qara'inaa jedhan, tanbiha sanii irra qabbanaawaadha. Salawaat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad jeje. Hin dhagaane, hin qaraane dur isin. Maa wal zigaaltan? Haaji Galgaloo. Dhageessaniimi? Kana ka oowwa qabu tokko tafakkur eegaleetu. Namtichi xiqqoo ishqii yoo mirqaanaa itti jira, ufii mirqaanee namaan na bira jiraawuu quban qabu. Waraqaa garuma galcha. Garuma galcha. Tana fixee dhaaba numa jaan. Numa eegan. Numa eegan. Dubbii walii hadhooyte. Tokko qotee bulaan lafumaa ol ka'ee, boo aboo, nabiin hin dhumuun dhumina hogga juhulaa bahee jedhu. Ummata furee bar. Aboo jammaatoo, nabiin hin dhumuun dhumina hogga jee. Ani akka akkas taatan illee fedhuun jee. Fayyaan qaba. Ani fayyaan qaba. Ani akkasitti namni huccuu luqqufatee akka kutullee godhuun fedhuu jeetu. Akkanuma kanaaf akkasi namtichi dhiiroo garan nuun deeman jiina, abshiiru hanguma teessisan milkaa'ina hojii taa'itu. Amma sii gara wanni jiru. Ani bar isin ni dadhabdaniif ani fuulan qara. An takkaan nagganne, takkaan qonne, horiin tiisine, naman dalagatu. Nama akkanuma fuula kana keessa laaleetiin miizaana waa hundaa adda laalan. Amma isin qibaaba oowwe, ani isinuman beeka, beekaatiin akkana godhe. Farda odoo fiiguu dhawaa jiran hanga dhaabbatu eenyummaa si harkaa dhaabbatee bara. Oduma fiiguu. Amma isinii gala moo isinii galu dubbii rabbi? Isintu na hifatee fiimi abadan. Farda odoo fiiguudhaan. Alhabiibul Mustafaa sallallahu alaihi wasallam as deebi amma qajeele. Hidhannoo nuti rabbi fakkeenyaaf nama uf dura laallatan. Mucaa xiqqaa tokko yaadadhe, hanga mucaa Yaassin san gaya, rabbi haa guddisuufi, ni beeka, isheen biyya Ameerikaa jira. Mucaa tokko sheeka ka ganda tokko ka gaafatti dhayne, mucaa tokko ka duraa du'e. Anaa hularra gabbayee, muhaadararraa baanee hularra gabbayee, mucaa ama 8ti. Sheekh Amiin naan jee fiigaa dhufe. Assalaamu alaikum, alaikum salaam. An akka keetiin ta'uu fedhaa naan jee. Ee wallaahi. Ee mucaa san rabbi haadha fi abbaa san ilmoo san caaltu rabbi isaanii haa kennu. Sababaatti du'e illee hin beeku, du'e mucaan sun. Ama 8. Sheekh Amiin, an akka keetiin ta'uu fedhaa naan jee. An ufiifuu maaliin waa ta'ee mi rifadhee hudu. Waa mucaan jee kan. Yaa rabbi, mucaa kana barakaatti godhe. Nama akka isaa taanu, nama isa fakkaannu, ka isa akkeeysinu eenyu nu godhe rabbiin nuti? Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wa innaka la'alaa khuluqin cadiim. Nama rabbiin haalli kee dhibbaa dhibbatti haala ulfaataa, haala kabajamarra jirta jedhee ka rabbiin ragaa ba'eef eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi rasuulillaahi uswatun hasana. Hidhannoo bareedduu katti hidhannee jala deemuu qabnu, hidhannoo muzayyaf artificial bakka nabii buufannee artificialatti hidhannee, ee miskiina, wallaah. Akkan taane taane. Hidhannoon milkiidha, ta duniyaan milkiidha, ta akhiran milkiidha. Hawaasummas tahee, maatummas tahee, jireenyas tahee, oolaa bultis tahee, hidhannoo sirriidha. Ka isa jala deeman hin dogoggorre Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Zamanni shaaru, yeroon hin dulloomsitu, ilaa qiyaami sa'a. Hin dogoggorin, gatii guddaa harkaa qabdi. Huccuun abbaan ofirratti uffate hin bareeddu jaantu. Huccuun ati ofirratti uffatte hin bareeddu nama birootti. Suufa feete uffadhu, yoo ati tuffatte nama birootiin bareedu inni mul'atu. Saalbaaca ofi kaayi, yoo ati kana goggoote numa bareeda. Huccuun abbaan ofirratti uffate hin bareeddu jaantu. Hin tuffatin. Irra caalaa karaa gubbaa jira. Nama kijiba irraa dhoorku, ka miidha irraa dhoorku, zulmi irraa dhoorku, hama irraa dhoorku, badi irraa dhoorku, hanna irraa dhoorku, yakka irraa dhoorku, wal miidhu irraa dhoorku. Kanaa ol maal barbaade duniyaa? Wanni baatirii ibsitee halkanii guyyaa barbaadaa jiru eenyu barbaadu jiru? Barsiisaa akkanaatii fi nama akkanaa barbaadaa jiru. Na kijibsiisa. Kana dhabdees ammas hin agartullee umritti. Bakka loon hin oolin faltii hin barbaadantu. Kuni barsiisa Nabi Muhammad keessa jira sallallahu alaihi wasallam. Waan keenya gatii wallaallee laaffifnee nu harkan laaftee osuma teenyuu firaasha keenya jala bishaan jala yaa'e. Hidhannoon keenya kun akkam ture Nabi alayhi salaatu wassalaam? Kan nuti waa hunda keetitti hidhan kaana zaahidan, duniyaa dantaan qabu ture duuba. Saabiran, nama obsa qabu ta'e. Waan isa tuqe hunda Rabbi irratti hisaabbata. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkanan Rabbi isa leenjise. Guddina kanaan Rabbi isa guddise. Rabbitti maganfataa ture Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam bolola qalbirraa. Qalbii bololturraa Rabbitti maganfataa ture du'aa isaa keessatti: Allahumma inni a'uudhu bika min ilmin laa yanfa' wa min qalbin laa takhsha' wa min nafsin laa tashba' wa min da'watin laa yustajaabu lahaa. Yaa Rabbi, waan afran kanarraa isin maganfadha jedhe. Beekumsa naman fayyade. Beekumsa bu'aan qabne ka faayidaa namaan buufne irraayin sitti maganfadha. Qalbii sodaa Rabbii hin qabne irraa isin maganfadha. Qalbii goggoydu irraa. Qalbii sodaa hin qabne irraa isin maganfadha. Wa min nafsin laa tashba', lubbuun quufne. Waan fedhan itti saffaran hin quufne, bololtuu lubbuu san irraa isin maganfadha Rabbi jedhe. Du'aayin qeebalamne irraa sitti majan Rabbi jedhe. Kadhaan qeebalamne irraa sitti majan. Bolola irraa maganfate Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaa nama rakkoon itti jirtu, yaa nama hiraar itti jiru, yaa nama yaanni itti jiru, horiin harka xiqqaatee, miskiinummaan isa mudattee, haajaan isa mudattee, kun raadiyan saabiran, obsii dabrii, yeroo inni kutti. Haala yerootiif hin jilbiibbatin, haala yeroo jalatti hin kufin. Shaamaa ibidda yoggaa shaamaatti qabsiisan, shaamaa yoggaa waan kana shidan, shaamaan yoggaa akkana godhan garam belbela? Oluma belbelu. Yoo akkana godhan, yoo oluma belbelu akkana ta'e, haalli isin jilbiibbachiisin, oluma belbela. Ibiddi gaqqabdus ol malee belbelu. Namni haala keessa jirutti jilbiibbatu. Obsi, nana, yaadni si jiru ni dabra. Yaadni kun, dhabni yoo harkaa si qabaatu ni dabra dhabni kun. Dhukkubni harkaa si qabaatu ni dabra dhukkubni kun. Waanuma feete keessa yoo jiraatte haalli ni dabra. Tunis ni dabarti, tunis ni dabarti, tunis ni dabarti jajan namtichi tokko dur. Tunis ni dabarti uma jajan. Booda aakhira hoggaan an du'e tunis ni dabartii tana qabrii kiyya gubbaa naa kaayaa jee bar. Hoggaa inni du'e tunis ni dabarti jedhaniituma qabrii gubbaa kaayan. San namtichi kun gaafa jiru tunis ni dabarti, tunis ni dabarti jechaa gaafa san ni jira, dhuga dabruun ni mala. Har'a du'e awwaalame, maaltu dabraa jedhan. Oduma xiqqoo ta'an karaan makiinaa dhufe. Qabrii sanin dhufe. Kaasaa qabrii. Karaan makiinaa ni kaasa. Ni dabarti moo dabartuunis? Ee miskiina wallaa. Ee wallaa. Tunis ni dabartii ta'e maqaan isaa qabrii gubbaa dhaabate, tunis ni dabarti. Qabriin kaate, lafeen bakka tana buute. Hundi ni kutti, hin sodaatin. Nabiin keenya Mustafaan sallallahu alaihi wasallam mee nyaata isaa. Dhugaatii isaa, jiruu isaa gabaabsee hafarsee, akka jam'aata kiyya kana wajji waliin dhabne hafarsee irra isinii baatu. Jiruun Nabi Muhammad maal fakkaatti? Guyyaa masgiida Madiinaa bal'isan, mana Aishaatii fi mana beera Nabii masgiida jalaa diigame. Hoxxee janiini manaa mi beeku. Hoxxee namni afaan beeku mana darree maal janiini beeyta? Guyyaa isii diigan caalimni tokko masgiida keessa taa'a, Sa'iid Musayyab janiin. Hin diiginaa jechuu hin danda'u, warra moototaati jarri sun. Ah jee masgida keessa taa'e. Osoo mana Nabii kana diiguu baatanii, warri as booda dhufu jiru mana Nabiin keessatti jiruu isaa fixe haa arganii jeetu. Warri as booda dhufu mana Nabiin umrii isaa keessa fixe haa arganii, way silaa diiguu baatanii jeetu. Jiruun isaa akkam turte? Nyaanni isaa, dhugaatiin isaa, irra caalaa nama dachii tana gubbaa miilan deeme, irra caalaa nama caayaa samii jala deeme, ashraful khalqi wa ashraful caalamiin. Aduun irratti hin baane nama Nabi Muhammad irra caalu. Nam tokko dachii tana irra hin deemne namni isa irra caalu. Alayhi salaatu wassalaam. Maal ture? Akkamitti dabarse jiruu? Jiruu ulfinaa, jiruu sharafaa, jiruu kabajaa, ta Rabbi gabbaruu, ta jeynummaa jiruu san dabarse jireenyaan. Ammoo manni isaa keessi kam ture? Haalli jireenyaa ka mana keessaa sun isa hokkolchiisee, waan silaa godhuu qaburraa dadhabee maal ture alayhi salaatu wassalaam? Aishaa radiyallahu anhaa wa ardaaha, yabna ukhtii jette mucaa Asmaa'a tokko, Abdallah Urwaa ibn Zubeyri jedhaniin. Ilma Asmaa'a Abii Bakriiti, isiin Aishaa Abbaa Bakriiti, yaa ilma obboleettii tiyyaa jette. Kunnaa nanzuru alhilaala walhilaala ثلاث أهلة في شهرين، وما أوقد في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. Mee dawaasiin dhabuu qalbuma takkaan narraa dhaggeeffadhu. Har'aa naa fi ati waan kana jalatti oggollee milkooynan silaa kajeela. Yoo akka sanillee dhabne immoo, mee qaceelluma naa dhaggeeffadhu, mee dawaan dhabu mee. Yaa ilma obboleettii tiyyaa, kunnaa nanzuru alhilaal thumma alhilaal. Khotme wayii si qaraayisa, jiruu mana Nabii si qaraayisa, hayaata Nabii, hayaata azwaaji Nabii sallallahu alaihi wasallam si qaraayisaa koottu jedhe. Baatiin takka nurra baatee, lama nurra baatee, baatii lama finnee sadaffaa seenna, mana Nabi Muhammad keessa takkaa ibiddi hin qabsiifamne jedhe. Ni beektaa haasawaa ibiddi hin qabsiifamne kana malatti? Mana Nabi Muhammad keessatti ibiddi hin qabsiifamne sallallahu alaihi wasallam. Rifatee mucaan, yaa haboo, wamaa yu'ayyishukum, duuba maalumaan jiraattan yaa haboo, namni baatii 2 fixee sadaffaa seene ka ibiddi mana isatti hin bobayin maaliin jiraattan yaa haboo jee. Al aswadaani, gurraacha lamaaniin jiraannaa jette, attamru wal maa, bishaanii fi timiratu. Takkaa Nabiin duula dadhabee, takkaa ibaadaa dadhabee, takkaa waan isarraa eegamu waa'ee bulchiinsaa godhuu dadhabee timira nyaatuu jecha. Ufumaaf cinqinaa bannaaf jette. Bishaanii fi timiraan jiraannaa jetteen duuba. Timira nyaanna, bishaan irra dhuynaa. Yeroo takka takka oollaa ansaaraa tokko qabna. Dabaree re'ee Nabi Muhammadiif kennanii, dabaree manguddoonni beeyti, namni biroollee yoo wallaale. Aanan irraa dhuganii booda haadhoo gandaa dhiisan ka. Dabaree takka warri ansaaraa Nabiif kennanii, aanan sun Nabi bira dhufa. San Nabiin dhugee yeroo takka takka nu obaasaaya. Irra caalaan mana duniyaa tana gubbatti argamee mana eenyuti? Mana eenyuti? Mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irra caalaan bultii eenyuti? Bultii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manni isaa viillaa miti, ellishabbii miti, fooqisii miti ture. Ee miskiina wallaah. Ee jiruun akka taate naa laali, qaceelloon naa dhaggeeffadhu. Ashraful khalqi jedhaniin. Hadiisa sahiha Muslim Aisha irraa odeeffamee. Laqad maata Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wa sallam wamaa shabi'a min khubzin wa zeytin fi yawmin waahidin marratayn. Aayishaan akkana jette. Nabiin fuula Rabbii deeme guyyaa tokko keessatti hoggu lama takkaa biddeena hin quufne jette Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Nyaanni isaa yoo haa ganama yoo haa galgala jette. Nuti amma akka ijoollee dheengee itti kennanii jechaatuma deemtu naaf yaada. Ee miskiin wallaahi laa shuf hayaata laali hundi jirumaa beek. Guyyaa lama takkaa nyaata quufee hin beeku nabiin alayhi salaatu wassalaam yoo waa ganama yoo waa galgalaatu. Hogga kana laaltee miizaana goote yoo dhugumaan nama nabitti amane taate yoo dhugumaan qanaa'aa qabaate hin aminfattu. Ganaa qur'aana qaraasisuu irraa ni hafta. Guyyaa waan diinii irraa ni hafta. Kanaa jecha. Jiruu xiqqoo tana ida'uudhaa jecha guyyaa akkanarraa ni ooltaa hin jogga jiruu nabi Muhammad kana laal sallallahu alaihi wasallam. Tajaajila hawaasaa kennutu hoo ni qusatta har'a booda. Namni waa beeku beekumsa isaatiin, namni aqlii qabu aqlii isaatiin, bakka waa itti baratamu, bakka itti waa qaraasifamu, bakka tajaajilli hawaasaa itti kennamu. Guyyaa si yaaman arra boodarraanii oolta yiin siin jee sababaa xiqqoo takkaa jettee hogga kana laal. Maal barbaada deemte? Maa Rabbi bira waan kaayannee galata. Galata Rabbi bira kaayadhu. Bakki ati jirtu bakka jabduudha. Biyyi ati jirtu biyya jabduudha. Galanni asitti Rabbi bira kaayadhu. Galata Makkaa fi Madiinatti kaayattee olii beeki kun. Kijibaa naan jii. Makka taa'ee nam tokko yoo kheyri dalage Masjidul Haraam jala taa'ee aadiidha. Silaa namni Masjidul jala Haraam jala jiru ni dhiichisaa silaa maal dalaguu qaba? Silaa ni dhiichisa moo ni ragadaa siin jee maal dalaga? Kheyrii malee maal dalaga waan biroo? Dirqiitu dalaysiisa yoo odoo tolaan jalatuu baate dirqii dalaysiisaa siin jee. Laakiin ati asitti ka dalaytu sanii gad sitti hin fakkaatiin dur. Uf dirqitee dalayde. Jiruu teetirraa murtee Rabbii kennite. Murii kenniif bira kaayadhu. Wal tanzur nafsuun maa qaddamat lighadin. Waanuma har'a murtee Rabbii kennite Rabbi biraa bororkattatu. Akka guyyaa har'aa kana Rabbii murte. Jiruu tee keessaa kenniteef kana. Kenniif yeroo biroos bakka Qur'aanni itti qara'amu, bakka wanni ijoollee tarbiyaa ijoollee ofii itti guddifatan qooda irraa fudhu. Dubbii Milboornii si himeetiin jira. Aduu har'aa booda namni aliif beeku aliif qaraayisuu. Ka Qur'aana beeku Qur'aana qaraayisuu. Ka kitaaba beeku kitaaba qaraayisuu. Sheekni obortaayimii dalaguun haraamaan jeentu. Qaymalee sheekni biyya sanii. Sheeyni biyya Awuroophaa kunis hadiidu ni jira natti hin fakkaatu. Funyu qurqur aduu har'aa tana booda. Yoo didde ni salphattaa beeku. Waan reebdellee hin dhaqqabdu ammoo akka malee taataa beeku. Sheekarraan toluu beeku. Rabbiin nama dhiichisuun fedhu jee. Tokko jaabar. Nama caffaru ka dhiichisu Rabbiin hin fedhuu jee. Ammoo keessaawuu ka eega namni lafa dhiite miila kophaa bat godhu san irra jibba jechuudha. Ee miskiina wallaahi. Badhiichisumaa hin fedhu Rabbiini. Ammoo ka hirpha namaa wajji deemuu hin beekne ka kophaa bat godhu san irra jibba jechuudha. Rabbiin nama bololaa hunda hin fedhu ammoo sheekha bololaa hin fedhu Rabbiin. Kataban Ani je'eetuman galaa boru miisa kiyya wanni kiyya kishira jira. Nama sossobuun dhufne. Nama bololaan fedhu Rabbiin ammoo sheekha bololaa irra jibbata. Pop! Rabbi sheekha bololaa nun godhintu. Sheekha itti gaafatama isaa wallaale Rabbi nun godhintu. Yaaboo biyya carcaritti Sheekha fuusisan jedhan. Qaalluu jedhaniin gaafa san qaalluu. Qaalluu fuusisanii bar. Qaalluun kun hoggaa fuusisan gaa namni waa gadi hin taa'u ilmoon dhalateefii bar. Manguddoon ganama maal jette jedhan yaa dhiiroo Waaqa dura nuu dhaabbata jennee kajeelle edaa wama nuti dalaynu dalagaayii jette. Amma sii galaa? Waaqa dura nuu dhaabbata jennee kajeellee finne sa edaa wama nuti dalaynu dalagaayii. Ee miskiina wallah. Wanni namni sirraa eegu fi bakki namni itti si eegu bakka birooti duuba. Hin deebiin gad. Rabbi si kabajee jira, si ulfeessee jira. Rizqiin hirkatta. Humaatiimi. Jiruun tee nabii gadiimi. Duraanuu itti rakkattee itti boochee abbaan quraanaasi, abbaan ilmiisi, abbaan beekumsaasi ooyiruu tee buraana gootee ijoollee namaa keessa teessitu. Ijoollee tee asheeta dhoorkiteet ilmaan namaa quraana qaraayisuu jechuun ooyiruun si harkaa gaffooyte. Annin beekaa bar. Manaaman haasawan seentu. Ka du'e Rabbi jannata haa kennu, ka jiru xoorataa haa baasu, sheekha islaamaa ka quraana qaraayisaa ture. Kabiira keessaa'u. Keessaa'u kabiira. Kabiira kana biyyi hundi ni beeyti. Nama darajaa ulamaa'iin gahin ka ganduma keessaa nikaafaa namaa hidhu katmiifaa godhu jiru. Kana jabaanii beeka hawaasan dhaabbatu. Sheekni guddaan ummaa sun muftiidha. Ka jiruu hawaasaa guyyaa fi halkanii dhaabbatuun sheeka kamii ni beeyta? Ee kabiira wallaah. Ka du'ee fuula Rabbi deeme jannata Rabbi isaa haa kennu. Ka duniyaa gubbatti hafe Rabbi ni danda'a xoorataa Rabbi isaa haa baasu. Isaaf salaattee bara attayyaata kana. Faatihaa isaa jecha qaraatee bar. Silaa humaan beeytu har'aa beeka. Kabiira afaan salaataa eessa qaraataa isin? Afaan salaataa hin beeytanii? Eessa qaraatan afaan salaataa? Ee wallaahi. Ee jazaa kabiiraa wallaahi. Mee yeroo takka takka yoo kabiirri ganda keessan jiraate, mee guyyaa tokko, guyyaa akka iida soomanaa, iida arafaa naa yaadadhu mee wayiifin siin jedha. Wayin sin hasaasaa. Aadallee ofitti hin godhin yeruma takka. Galanni nama sanii salaanni amma sujuudtu hogga addaan lafa tuyte subhaana rabbi al-a'laa ka jettu kana eenyu si qabsiise? Maa uste? Ee wallaahi, ee jazaa Rabbi isaa haa kafalu duuba. Bar sheekha guddaa eega waa baranii bira dhufanii bar. Eega afaan waa si bareeyi kitaaba fudhattee sheekha guddaa dura dhuftaa bar. Galanni cimaan kee eenyuti? Mee halawaa Qur'aanaa narraan irraanfatee wayin si dhaammadha, wayin gurra si hasaasa. Ganda kan kee halawaan Qur'aanaa ta dur ati attayyaatatti qaraate dur ni jirti moo hin jirti? Mee halawaa san narraan irraanfatin mee. Rabbi si guddise, nama guddaa si godhe, mee walin naa siqaadha akkuma gandi wali si siquun, akkuma halawaa walii beeytuun, mee halawaa san naa yaadadhu mee. Yoo isiin diigamte bakka naa deebisitu. Yoo halawaan bakka sanii diigamte seenaa namaa haarayoomsa. Halawaa san bakka naa deebisi. Dhiisi qoonqoo na kiisha namatti ergitu firraa dhiisi. Bismillaahi. Funaana naman barsiisin kana. Halawaa san naa deebisi. Gurrattiin si hasaasa. Halawaa san naa deebisi. Halawaa Qur'aanaa san. Halawaa attayyaataa san. Afaan salaataa san. Halawaan sun yoo diigamtee jiraate kin naa deebisi. Yoo diigamuu baattee bakka jiraatte immoo akka isiin tajaajila ufii kennitu naa godhitu. Waliin naa siqaa. Quubii Rabbii takkaa deemtee quubii waan jedhan takka deebi'eetanii biyya teenyatti. San nama eessatti naasa'u jira dhiiroo. Wayi waa ani caphee. Aboo quubiin beeytanii? Quubii ta namaa deemaa turtanii takkaa ta Rabbii deemtanii. Mee koottaa quubii halawaa deemnaa akkuma walitti dhihaannuun. Guyyaa quubiin naa baate an halawaa ganda keenyatti erga, guyyaa sii baate ati halawaa tee jaarta, guyyaa isaa baate halawaa jaarta, kootu quubii Rabbii seenna mee. Mee naan iyyadhu, mee waraqarra naa kaayi, mee. Akkuma walitti dhihaattu, akkuma oollatiin, akkuma afooshatiin naa qabadhu duuba. Dhaamsa lafa jalaati duuba. Sittin hasaasadhe gurratti duuba. Mikrifoonan seeyin gurratti si hasaasuu jira duuba. Kana gaheen kabiiraa. Kana gaheen sheekaa. Kana ulfinni isaa. Kana kabajaan isaa. Salfii hujiitii miti. Haa agabuu jechuu hin yaame. Hin dalagatin jechuu hin yaame. Xiqqoo dalagatti aminfadhu, sa'aa 8 aminfadhu duuba. Overtime narraan godhin hadaraa kabiira. Eybiidha sirraa. Yeroo Rabbi irra naa fixe hanga san. Akkana ture habiibiin kan kee sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko seelan irra rafee alayhi salaatu wassalaam, seelan irra rafee hirribaa ka'ee seelanni dirmamuu qaama sarra baase. Qaamni nama adiidha, nabi nama diimaadha, qaamni isaa dirmammaawee. Sahaabaan akkana laalanii, "Yaa ergamaa Rabbii, firaasha sii goonuu?" jedhaniin. "Maalii wali duniyaa maa ana illaa karaakibin istadalla tahta shajaratin thumma raaha fatarakahaa." Yaa bonaa fi duniyaan maal walii qabna yaa sahaabaa kiyya jee. An nama tokko ka karaa deemu ka dadhabee caayaa jala gattaa'e, gaaddisa jala, gaaddisan hogga hara baafate achuma dhiisee ka biraa deeme. An nama akkasiiti, firaasha akkamiin godha jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laali jiruusaa. Firaashni isaa ka inni irra ciisu ja'an kal'oo liifa timiraa, waan buukii timira irraa guuramu san keessa guuran san ture firaashni isaa. Umar bin Khattaab mana Nabii ol seeneetiin sallallahu alaihi wasallam mana keessa kan lallaalee ija oofee, gogaa tokko kan dhiisifamin, kal'oon dhiisifamin, gogaa tokko kafannoo taa'u, waan gogaan dhiisisan, waan akka sarkamaa, waan gogaan dhiisisan hin jiru dur baadiyyaa san, garbuu suguda tokko, xaaqeta yoo taguuga bakka qallaba kaayatan maal jedhanii maqaa qabdi bakka hundatti, garbuu sugud tokkootu taguuga isaa keessa jira xaaqetarra, gogaa loonii kan dhiisifaminii fi mana Nabi Muhammad keessa hammanaa jira. Wanni ijji nama gartu akkuma akkan dhaabbadhuun Umar bin Khattab imimmaan gad lakkise, imimmaan buuse. "Maa yubkiika yaa Umar? Umar, maa booche?" jeen. "Maaliif hin boonye yaa ergamaa Rabbii?" jedhe. "Ergamaa Rabbii taatee mana kee keessa hoggan laalu waan sadeen kanaa jira. Tunuuta namni itti naa ajabne. Ammaa Kisra wa Qeysar, Kisraa fi Qeysar oollaa kee kana jiru, gama san mootota cimaa jira. Kisra, Qeysar, Iraaqii fi naannawa Iraanii fi naannawa kana. Kisraa Iraan tana. Warra dahaba matakkaatu, dahaba hammana dheeratu matakkaatee ta'a. Jarri kun qananii tana keessa, laggeen bashannana keessa osoo jiran ati kaate. Yaa Umar, amaa tuhibbu an takuuna lana al-aakhira wa lahum ad-dunyaa? Maal taate Umar? Afii shakkin anta yaa ibn al-Khattaab? Shakkiin si jira? Jarri duniyaa milkaawee yoo nuti akhiraa milkooyne hin jaalattu?" jeen. "Qultu balaa yaa Rasuulallahi, nin jaaladha yaa ergamaa Rabbii." Imimmaan ofirraa haqe. Jiruu nama qalbii qabu, nama qalbii xixiqqishoo darree boochiftu. Jiruu san duniyaa irra dabarse ashraful khalqi sallallahu alaihi wasallam. Ati akkasii ammaarra? Akkasii hin jeesin amma. Mana kee keessa mee uftubi deebii fulaan. Maaliin godhaa mana namaa haasawame? Maal na naqee mana namaa? Laali, mee uftuba deebi. Akkana kan nuti itti hidhannu kanaa qanaa'aa nama barsiisa. Xiqqoo argatte aminfatu, jiruu teetirraa diiniif kennuu kasi kaasu. Kana jiruu nabiin hin jiraatin barbaadda. Jannata inni barbaade hin barbaadu. Isa jala deemuun feetu. Nabii kee alayhi salaatu wassalaam. Akkana Umar bin Khattaab waan ajaa'ibaa kanarraa nu himee duuba. Mana nabii yoo fudhanne amma maskanuhu Hasan al-Basri dhaqqe jee, mana nabii keessa dhaabbadheetiin harka ollaadhee wixina isaa dhaqqabee jee duuba. Takka mana kanaa duniyaa irra gartee mana keessa dhaabbadhee hoggan harka ollaadhee jee, wixina mana nabiitiin dhaqqabee jee. Gubbaan isaa damee timiraa irra kaayan. Jala isaa gidaara waan akka dasaa baadiyyaa tokko jiru kan itti maran san itti maran. Halkan yoggaa salaataa ol ka'e, Aishaan akkana jette radiyallahu anha, harkanni salaataa ani immoo quban qabu miilan diriirfadhe jette duuba. Hoggaa sujuudu miila kiyya na qunxuutetin jalaa ol deeffadhee akkasi sujuuda, manni nama laman ga'u duuba. Manni Aishaa yaa dubartii. Mana jirjiiruun hammam takka jiruun sitti hadhooyte odoo meeshaa olii gaffeetu. Mana kana keessa sii galaa? Guyyaa meeqa waliin jettan isin? Laal hiriyaate atis numa dalayda hanoola waan keessa galan. Amma ta meeqa? Hoggaa miila diriirfatu. Aishaan hirriiba jirti, inni diriirfatti. Hoggaa sujuudu miila sii tuqa duuba. Mee ati sos basosti jedhanii immoo kiflii tana. Mee hulat basosti moo sos basosti, mee kifliin tu kiflii hangam takkaati mee? Maal isinii fakkaata? Hoggaa kana laalte qana'aan argattu. Mee dachii tana gubbaa eega Rabbiin dachii uumerraa ilaa aduu har'aa namni Aisha irra caalu ni jira dubartiin. Fuddila nama afurii caalchifame jee. Fadlu Aishaan Khadiija, Aasiyaa jaartii Fir'auna, Maryam haadha Muusaa. Warri ma'aragiin kute duniyarraa Faaximaan sayyidatu nisaa ahlil janna. Warri biroo zeeroo jechuudhaami. Warra san keeysa lakkaawamtee manni isiidhaa sosma sostiin gahutu. Jiru moo jiru miti? Hoggaa laaltu amma ati dubartii teenya keessa namni Aayisha irra caalu dhufuu danda'a iimaana fi rabbi qabaatu illee ta'e. Akkana deema humna teenya haa deemnu. Hin bololin kana qooda kennuu dandeessa guyyaa san waan irraa si hafe diiniif qooda kennuu dandeessa. Manni nabii akkana ture sallallahu alaihi wasallam. Mana ollaa tan dhaqqaban keessa nabiin ture sallallahu alaihi wasallam. Qanaa'ansaa jiruu duniyaa dantaa dhabuunsaa irra darajaa ol aanu. Beerri nabii alaan alee gaaf tokko. Jaartiin Kisraa maal jedhaniin taqaddaamii imma beeti ahbaabii taqaddaamii imma beeti hin beeytu hin beeytanii taqaddaamii imma beeti jiruun sii akkami hoggaa abbaan pirezidaantii ta'e jaartiyyoo eegee qabattee jala kaatee jii teenya tunfaan teessan tun teenyaa mituni eegee qabattee jalan kaane ol baanaan waltajjii wajjuman baane. Ee miskiina wallaahi. Taqaddaamii imma beeti warri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko komii dhiyeessantu. Saya ergamaa Rabbii atis nabiyyuma Rabbiiti. Namuma tajaajila biyya bulchurraayi. Warri Kisraa hunoo uffanni dubartii isaanii yaa maashaa Allah nuti ilaa yoom jedhanii bar guyyaa tokko. Inuma jira gaa wanni dubartii kun jammaanni kiyya immoo jarri sun hunduu jeejee akkana jalaa hin jenne qofan gaafadha duuba. Rabbiin maal jee subhaanahu wa ta'ala haalli kurree jiruu Nabi Muhammad wajjin deemu akkana moo akkanaafi Nabiin ji'iin qul li azwaajika in kuntunna turidna alhayaata ad-dunya wa ziinatahaa Fata'aaleyna umatti'kunna wa usarrihkunna saraahan jamiilaa. Wal hidhanii waliin deemuun hin ta'u, wal hidhanii wa azzabuun hin ta'u, mee dubartii tente tanaan ji'i yoo ka jiruu duniyaa filattan taatan, diin amma dalagaa jirtan kabajaa ulfina sharafa geggeessaa jirtan kanaa alatti yoo biliclicii jiruu duniyaa kana ka barbaaddan taatan, Ree tun amma mana nabii kanaan waa walitti hin deemtu, koottaa firraa isin hiikeetiin nasiiba keessan laallattanii warra akkasitti isin leellisu san heerumtanii. Dura natti fide jette Aayishaan duuba. Mee naa dhaggeeffadhu qajeeli. Dura nabiin jecha kana odoo beera tokkorran fidin natti dhufe jette. Yaa Aayishaa mee wahin sitti himuu deema. Ammoo hanga haadhaa abbaa kee gaafattu dubbii san deebisaan kenninii jeen duuba. Ni beeka jette akka haadha abbaan kiyya isa jalaa bahuu tolee nan jenne ni beekaa jette. Ee Aishaa sunni khaxaraatu. Rabbi radiyallahu anha wa ardaaha. Haadha abbaan kiyya akka isa jalaa bahuu tolee nan jenne ni beeka jette. Isaanin mari'attu malee ati ijoollee jajartee deebisaan kennini. Hayaa mee maali wanni suniin jeen jette. Aayaata kanarra qara'e yoo jiruu duniyaa feetan yoo akkana feetan fata'aaleyna umatti'kunna wa usarrihkunna afii haadha atashaaharu abawaayya inni akhtaaru Allaha wa rasuulahu. Kanaafin haadha abbaa kiyyaan mari'adha Rabbii fi rasuula filadhe jette duuba. Dubartiin hundi hoggarra fidan kun warra bilchaatee jarri Rabbii rasuula filanne jedhaniin. Laa yaxillu laka nisaa'u min ba'du walaa an tatabaddala bihinna min azwaaj. Aduu har'aa booda Beera kanarrattis fuudhuu hin dandeessu, jirjiruus hin dandeessu jee Rabbiin duuba. Irra lole duuba. Aduu san booda. Dubartii sagalii sayyidii filatte Aishaa fi Hafsaa, Sawdaa fi Safiyyaa, Meymuunaa fi Ramlaa, Hindiif Juweyriyyaa. Gaafa umriin tiyya ama 10 toohida qaree gandatti. Dubartii sagal sayyidii filatte Aishaa fi Hafsaa, Sawdaa fi Safiyyaa, Meymuunaa fi Ramlaa, Hindiif Juweyriyyaa. Ee miskiina wallaah. Ee warra tawhiida hin qabne ka gaafa amma 10 hin qara'in waa waraabessi si nyaatee. Fata'aalayna umatti'kunna wa usarrihkunna saraahan jamiilaa. Rabbi filatanii rasuula filatanii jiruu san dhiibanii fuula rabbi isaanii deemanii ulfinaa fi sharafaan reefu hunoo Sheekh Ali Ustaaz Ali hoggaas taa'u Khadiijaa dubbate. Ilaa irraa Khadiijaan hin duune. Khadiijaa 1,000,000 awwaalla nuti eegasii ta namni maqaa isii hin kaafu. Khadijaa meeqa awwaal? Aishaa meeqa awwaal? Takkaa namni abbaa kanaa jeeni amata 439 dura Khadijaa duute, reefu asitti dubbanne. Yaa Khadijaa teenya, eessuma kutte? Maaltu soogidda raafuu keessa bade si godhe? Maal taane? Balaa maaltu nu bu'e? Haasawa ta'ee hafe. Rabbi bal akhtaaru afii haadaa ushaawiru abawayya inni akhtaaru Allaha wa rasuulahu. Kanaafin Rabbi abbaa kiyyan mari'adha, an Rabbi rasuula filadhe jedha. Jiruu san akkas nabi wajji dhiibaa turan alayhi salaatu wassalaam. Warra kanaa diin kana dhaabe, warra kanaa dalage, qanaa'aa duniyaa irratti warra qabu. Dhaamsi kun dhaamsa keenya haa nuu ta'u, hujii manaa nuu haa ta'u. Hin hojjetin jechuu kiyyaame, guddina hin barbaadin jechuu kiyyaame. Xumaaniinaa qabaadhu, sabaata qabaadhu. Nabiin sahaabaa isaa, salafa isaa yoggaa laalle, kanarra leenjisaa ture. Sabri irratti, jiruu duniyaa dantaa dhabuu, odoo duniyaan jala boochuu. Ali ibn Abi Xaalib, amiir al-mu'miniin, dachii Rabbii tana dowlaa lakkaawamee dhufne amiir al-mu'miniin ta'e, xarafni isaa ganda kana Faransaatti dhaabbatee, Undunoosiyaan Undulusin dhaabbate, amiir al-mu'miniin janiin. Ispeen duniyaa kursii gubbaa gad taa'e. Nama nabiin guddise, isaan leenjise. Yaa duniyaa gurrii gayrii inni xallaqtuki salaasaa. Yoo taphaatees duniyaa deem barbaadadhu, gowwaa doofaa yoo argatte sossobi jeentu, ka gowwoomsitu, ani sadis si hiike jedhe. Namni jaartuma wal lolaniin hiika ee balaa hiikkaa Rabbi sirraa haa qabu. Amin ji. Bultii tee bultii nagaa Rabbi si haa godhu. Hiikee Rabbi nan dhageessisin. Hiikamtee Rabbi nan dhageessisin. Ariitee Rabbi nan dhageessisin. Ari'amee Rabbi nan dhageessisin. Maal hafifte si ari'amuu ta'a. Silaaleetiin sii godhee bar. Waan hin beekuufii bar. Maal hafifte yaa miskiin? Ari'amee Rabbi sin dhageessisin. Ariitee sin dhageessisin. Dhaamsan dubartiin dhaammadde tokko irra deebi'a. Sheekh Bashiir ni beeka. Biyya dhihaa keessa hoggan deemu dubartittiin waa dhaammachaa deema. Gaafa jarri kiyya katattaa'u kun ijoollee garii xixiqqoo malee leenca dulloome beek. Leenca ilkaan fixe. Ah, ee miskiina wallah. Nama beekuun rahmata sii godha. Rabbi rahmata sii haa godhutu. Leenca ilkaan fixee beek. Gaafa biyya jiru jaartii ajajaa ture. Ijumaan akkana jaarsi cimaan jaartii ittiin dubbatu beek, ijumaan akkana jaa beek. Beektaa silaa? Jaartiin ijarraa nama hin beekne takkaa jaartii jedhanii gandi keenya. Amma manaamaan haasawaa jira. Leenci dulloome ni beekaan jee yoo dardarri kun wallaale. Yeroo san keessa turtee achirraa duuba as dhufte amma. Haa ta'u, garaan jabaattu, yoo wal loltanii deemtellee boo haadha ilmaanii naa galchaa jettee manguddoo jala ergite duuba. Akkana yookaan aarri hoggaa sirraa galee manguddoo ciccimtuu fuutee, aboo haadha ilmaanii naa deebisaaniin tokko kuree jettee manguddoo kabajamtuutti ergite, manguddoon galchite. Yoo cabsitee fottoysitellee ni buulte duuba. Akkana yookaan ariineen dhiifnee ni galchite ati. Akkana yookaan duniyaan faraqaadha. Har'a duuba aangoon tahaawwanii taate warra Haawa fi Aadamni, amma nuti Haawa fi Aadamii beeku. Abbaan kiyya dura Aadam akkana ture, amma ree aayyo Haawatti deebite aangoon. Hogga biyya dhihaa dhayne. Amma haawwaniin maal jee seete beektaa ture? Yaa shamarran keenya, yaa haawwan keenya, yaa dubartii teenya. Nuti ree gaafa san, gaafa aangoon teenyaa san, akka wallaallus beeynuus bulchinee turre. Yoo arrabaa fi ilkellee waluma dhooyti, ilkee fi arrabni wal dhawee isin ariinillee, manguddoo erginee jala deemnee haadha ilmaanii galchaa, ani irraa hin bahe isin diddellee jenne. Yoo cabsinellee buulle, buula kafallee, hoolaa qallee, re'ee qallee, uwwisaa haadha abbaa geessine. Irraan gore. Gaafa bulchiinsa keenyaa akkana turre. Har'a bulchiinsa keessan keessatti nu ariitanii alan nun dhiisinaa, nu deebisaa. Taya moo hin ta'u? Jarana taya moo hin ta'u? Yoo akhi namaa mufattanii nu ariitan, aboo an tiyyaan jenne ilmaanuma galcha numa ja'a yaa dhiiroo. Karoo karaan. An tiyyallee hin jenne ilmaanii deebisa. Ilaal akka namarraa hajaan qabne. Ammoo garaa keessan. Mee akkas naa godhaa isinis hadaraa ta'u. Bultii naa jabeessaa hadaraa. Bultiin diigamnaan namni diigamee beek. Gandi wanni bultii hin qabneef kun duraanuu bultitti hin guddanne. Nama deddeemmatu jechuudha, ka deddeemmatu. Namni guddaan waan argeen haasa'u. Nama deddeemmatu ni beektaa? Diigamni namaa bultirraa dhufatu. Bultiin diigamnaan jiruun tee diigamte, diin keetis diigame, keessaa waa sitti tu. Bultii irra naa sabbara, qanaa'aa harkadha, bultii naa jabeessa. Nama jaartii teetirra bareedu yoo garte ija hin babaasiin. Namni jaartii teetirra bareedu tuulaadha. Sii gala akkiin jiru kun. Jaartii tanarratti waan biroo fida jettee ija hin babaasiin. Sansalanni bololaa ka jaartii ida'uudhaa hin dhaabbatu. Yoo atumti bolola jalaa dhaabde malee inni hin dhaabbatu. Jaarsa jaarsa kiyyarra bareedu jira jettee na duraan tokko korin. Namni jaarsa keetirra bareedu tuulaadha. Aminfadhu kargatte kana. Hireeteet sitti hin jallanne nagaya qabda. Amna tanaan naa deemi wal qabadhu. Wal qabanni maatirraa ka'a. Ilmaan naa jabeessi ilmaan xixiqqaa kana. Shahaadaa afaan naa kaa'i. Amma gaadha amma deebi'ee kan gaggaragalee. Yoo nama gariiti gana nu dheeressa jeetu wareeru jira. Jabeessi dubbii. Ilmoo tana shahaadaa afaan naa kaa'i. Qur'aana afaan naa kaa'i. Ilmoo asii horte tana shahaadaa afaan naa kaa'i hadaraa. Qur'aana afaan naa kaa'i. Masgiida naa agarsiisi. Masgiida naa fidi. Mucaa kana naa jabeessi. Ilma kana. Akka boruu bakka ati dhaabbatte kana dhaabbatu. Dachii qiblaan beeyne qiblaatti goote. Dachii salaata guyyaa tokko namni itti salaata jedhamee abboonni biyya tana jaare Narweey immoo maal jette? Namni biyya tana jaare nama akkana dalaguu as dhufa jedhee yaadin itti sujuuddee sujuuda barsiifte. Dachii qiblaan beeyne qiblaatti goote. Galata laafa seete. An bar sin laaffifnee bar. Sin laaffifnee bar. Hoggansi wajji salaataa ture. Dhaabbadhu san waan qalbiin tiyya salaata keessa hin jirtu bakka biroo hunda jirti. Dachii qiblaan qabne qiblaatti godhe. Dachii salaata hin beeyne salaata itti naa goote. Dachii satrii hin beeyne satrii itti goote. Satrii rabbi satrii sirraa hin buusin. Aamiin ji. Facaasuuf deemtanii. Rabbi satrii ilmaan keetirraa satrii hin buusin. Dachii satrii hin beeyne satrii garsiifte. Bakka namni qullaa deemutti uffatte. Laafa seete. Irran naa dawaami. Irran naa turi. Kana nama jechuun hogguma ati akkasii achii as baate intalti tun muslimaa jechuu beekamte ati tun. Ee wallaah. Alaabaa nabii ol fuute jedhamta mal. Makalaakayaa maal jedhaniini ittisa balaadhaa ittisa zulmii ittisa dubartii kotaasisuu kanaan dhoorkitee barati. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين اتناهم يا إرقما خي ربي ناتيمي دبرتي إسلامة نايمي Satrii teeysan gad buusaa ji'in, satrii tanaa sharafa si godha, tanaatu ati beekkamaa ta'uuf kanaas si gargaara, intalti tun warra nuti barbaannu sanii miti kun warra birooti je'anii balaan sirraa goruudhaaf kanaas si gargaaraaya. Laa dawaa gartaati am. Warri balaa sun ka nama kotaasisu sun akka sin barbaanne dawaa ka sii tahu satrii tanaaya. Hogguma satrii sirra arge tun teenyaa miti jee irraa gore. Mucaa tokko wajjin magaalaa keessa deeme amma biyyan himu gaayii. Biyya yoon hime mucaan sun na dhaga'ee natti xiqqishoo je'uun mala. Mucaan warra maal waan mata kaatan san fuulachi deebisee kaayatu. Huccummaan inni uffatu milikkata qabdiidha mucaan dubbiin laallee uuman. Bar gizee garii waa laallachuu gaarii. Mucaan kan hoggaa deemu laal akkana deemu kanan. Mucaan kun shifeera naa ta'ee maal shifeeraa mi miilaan deddeema jeetiin teessuma hin danda'u ni beektame warra baadiyyaati. Ganda keessa na o'oofi jeeni na o'oofu jira bar. Ellaa inni jammaanni deemsumaa fi uffata irraa wal beeka. Ee miskiin. Ee milikkata namaaf itti hin godhin. Mucaa kana wajjin ganda tokko keessa hoggaa baane jarri tokko shamarran makiinan deemu nu moggaa dhufu. Hey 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 jedhaniin isa kanaan duuba. Maaliif wal beeytanii jeen. Bar dubbiin bu'ee gasii naa galtee bar. Edaa jammaanii nama ofii ni beekatu. Hey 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 jedhaniin duuba. Inni seeqeetuma use deebisaan kennine ana wajji jiraami. Maaliif jammaata wal beeytanii jeen. Eesii galee wallaahi. Milikkata fitti hin godhin. Milikkata fitti hin godhin. Ana ka rabbi kaasee sanii wajjis numa deemu mee jarrabi ati duuba. Anumaan yaa'ii qaba. Ammoo alhamdulillah mucaan sun naa towbatee bultii jaaree ee maashaa Allah amma nama xum'aaniinaa jira an nama tokkollee hin balaaleffadhuu beeka. Waan si ajaa'ibsiisu dura. Tokkollee hin balaaleffadhu. Mucaan sun amma alhamdulillah abbaa ilma abbaa maatiiti abbaa manaati khushuu'a nama qaburraayi ani immoo harka irra kadheetiin magaalaa keessan deemaa ture hee hee qajaniin san. Namni hee sitti hin jiin hadaraatu. Milikkata fitti hin godhintu. Akka jirtu kana naa deemi akka Ta abbaa wadaay mana keetti Rabbi sii haa galchu. Tawfiiqa mana sii haa galchu. Tawfiiqni si dura haa galu. Atillee ka waa barattu si haa godhu. Nama guyyaa bobba'ee galgala waliin galuu turre. Jaartumaa itti dubbatuudhaaf ifaa dhaamsee ka jaartii dubbisu. Biyya sanirraa dhufnee akkasin guddanne. Warra guyyatti hoggu 50 dawwalee sin jaaladha juu keessa dhufne. Rabbi jaartii Amiin ji. Laalli si gaala laal. Jaartitti afaan si wallaalchisin. Gaalli biyya oolee fakkaata jedhanii dawwalii sin jaaladha ofirraa ji. Humaan duutu hin duutu ni sobda ni si beeyna akka jaalattusi. Waan dur ifaa dhaamsitee jettu san dirruma aalama kashfii jirra. Akkana babanaa fi ababaatu. Ganda waan nyaate walii himu. Waan kalee faxare har'a himu. Ganda san dhufte. Irraanfadhu tante waan akka biyya irraan qabdu warra Osloo ati warra Norway warra Suweedii raaddi korma lama kajeelte rimayan fuutuu jedhan. Biyya laman kajeelin asi ati jiraadhu kaasitti. Yaa giiftii tiyyaan si afaan hin bu'in. Hayaa si biraan dhabin caayaa keetiis hin dhabin. Assalaamu alaikum. Waalaikum.